دوبا أخوة الإيمان والإسلام دامسي نتيسني دبر سنو علمي تنا أبسان فودن علمي تنا ركنان فودن علمي تنا واحد تو كيس دبرتي فوتا جيچورا دوبا أبدو قامان نگاتا ہے قامان بریداتا ہے افتا گاری افتے نياتا گاری نياتنے دبتا گاری دبتنے بکا گاری چیسے اکا گاری تاسے اکا فرد تجرات دے علمی تنبرتنا نبدون مندن دامنے چورا دوبا تکاتون لے ہنکت اکس تکاتون لے گرتے رکون تنی نبمت علمی کیسا علمی اگو برتن ہنگا فرد تکاتوس گرتے واتی کلے تانما کیسا نبون اندن دامویچو وانو مرکتنم حدراوانتی دامسی نوتی ولیده برسن لال علمین کوان گدda برنوتا gudda obs nagayn waan namni gartee gaaduuba sitti hasaasa garagaraa ifirraa dhiis inumaa namni gariin bilbila ifirraa cufaa namni tokko tokko ka gartee warri gandaa bilbilee isa rakkisuu jira ka hiriyyaan bilbiltee isa cinqituu jira bara baluun keenya sun fuudhe bara baluun keenya sun duute bara baluun teenya sun bar ilmaan hangana qabdi abaluun keenya sun bar Ameerikaa deeme abaluun bar Suudi Arabiyaa deeme bar magaalatti mana ijaare hulaa 12 ijaare hulaa 15 ijaare bar fooqii ijaaruu deema bar makiinaa bite makiina iyyuu bituu deema bar je'aniiti waa hedduu gartee gaaduuba nama dura wanna je'an jechuudha duuba tanan nagayin tanan yaaddawin akkasitti muraada rabbi nu haa gootu warra gartee obsaa fi sabriin bakka ga'u rabbi nu haa taasisu ya rabbi aamiin ya rabbi aamiin ya rabbi aamiin akkasitti duuba ilmii tana sabriidhaa fi obsaan fuudhuu qabnaadha kan gartee nuti waliidhaaf dhaamsi nuti walii dabarsinu obsaan fuudhuu qabnaa ulamaan dur obsanii ilmii tana baratan sabbaranii ilmii tana baratan anammallee wantiin isinii dhaam laal zabana keenya kana keessa ni'imaa gurguddaa jira qananiidha jira bar qananiin karaa jirra wantoota garagaraa akka feenet za'aa feenet bilbillee ganda hubannee maatii walquba qabaannee qaraar dur ji'an zabana tokko nama tokko ji'an osoo inni darasummaa keessa taa'uu darasummaa keessatti duuba gaafas bilbilli hin jiru makiinalleen hin jiru xalayaa barreessanii abbaan kee du'e jechuu itti ergan jechuudha duuba abbaan kee du'e jechuu itti erginaan abbaan kee du'e xalayaadhaan itti erginaan xalayaan tun yoo ufit dubbise na shaagalti jee waanuma isii keessa jiru dubbisuun qabu jedhee fuudhee ibbira kaayeetuma cal jedhee itti dhiise jean duuba ka gartee isii san hin dubbisin ka xalayaa san gartee waa takkan godhin ittuma dhiise jean duuba lafa kaayee san booda jean amata lama turee xalayaan tun taraa lama ergamtee boodarra inni dubbisuu dinnaan sheekatti nama erganii sheeka isaatiin abaluu kana gartee abbaa isaatti irraa du'e xalayaa ergattee erginee ture amata lama ga'e dhufuu dide sheeka suuta ifitti yaamii mucaa kanatti himi akka inni dhaqee du'aayii gandaafis godhee maatii isaallee sabbarsiisu godhii jedhaniin duuba achirraa eega lammaffaa wanti biraa taaziyaan biraa argamte eega duuti biraa taaziyaan biraa argamte akkasitti bifa saniin duuba namticha kana sheeyni ifitti yaamee itti hime jedhan suutatti sheeyni fi yaame dhaqee xalayaan gaafasiisu hogguu inni gaffuudhee laalu ta jalqabaa sun du'a abbaa isaa himti ta lammaffaa hogguu inni gaffuudhee laalu du'a gartee maatii isaa du'a gartee ijoollee isaa himti jechuudha duuba achii gaa duuba rifatee dhaqee galee du'aayii gandaafis godhee guyyaa takka achi oolee guyyaa lammaffaa darsii isaatti deebi'e jechuudha duuba ummanni durii shaagalamuu sodaa jecha rakkatuu sodaa jecha ilmii tanarraa duuba deebi'uu sodaa jecha abaduu nuti gartee waan nu shaagalaa lafa kaa'uu qabnaa jedhan xalayaa isaanii ergame dubbisuu dhiisanii lafa kaa'an jechuudha duuba xalayaa isaanii ergame ilmi irraa nu shaagalti jedhanii lafa kaayan ilmi irraa nu shaagalti jedhanii lafa kaayan ati meeqa kam yoo namni hin bilbilinuu bilbila dirqumaan ganda bilbiltu
yoo jarri gartee guyyaa lama litorkii chaarjii fixate haadhaaf abbaan kee kalee bilbileessi dhabee maal taate jettaan bilbilte dheengadda bilbileessi dhabee maal taate obboleettii kopha itti bilbila abbaa kopha bilbilaaf obboleessaa kopha bilbila adaadaanii bilbila haboonii bilbila eessumaanii bilbila namayyuu gartee ittuma bilbilee namni hundi booduute miidhamte rakkatte cinqamte galiifirraa ganda teessaa gal je'aan namni nasiyaan namni dilli kun dhaamuuf namni dilli kana keessa nama inni itti bilbilu keessa nama tokko yookaan nama lama qofaatu jabaadhu obsii qaree isaan jedhu yookaan abbaa jedhaan yookaan obboleessa jedhaan yookaan eessuma jedhaan namoo muraasa qofaan nama tokko yookaan lamaatu sabbarii obsii waan guddaa baratu jirta bakka guddaa jirta waan jabdurra jirta baradhu jabaadhu ka jedhu nama muraasa jechuudha duuba irra guddaa nama bilbiluu yoo ati rakkoo takka itti himte yoo ati cinqii takka itti himte yoo ati gartee qabbana jiraa itti himte yoo ati gartee rakkoo jiraa itti himte borga nama koottu siin ji'an jechuudha duuba hin bulinii koottu ji'aniin barummaa hin beela'e nyaata nyaanne qaariyalleen arganne jedhee bilbilee himaaf fakkeenyaaf namni tokko qaariyalleen arganne niin beela'e guyyaa lama ga'e qaariyaan arganne homaa qaariyaan tun baay'ee rakkoodha ji'an koottu dafi yookiin bassoo sii fidaa jabaadhu jettiin yoo haadha jabduu taate bassoo dalagee sii fidaa obsii callisii taa'ii jettiin akkasuma baratanii yoo haadha laaftuu taate hoo maaliif na duraa miidhamta wanti ati na duraa rakkattuun maal niin jiraa barri hin duure anis koottu gal jettee ogguma san irra keessu yoo inni dhufuu dide hoo nin obsaa lakkummaa yoo inni jedheen dirqumaan kaatee dhuftee borganama siisaa fi boorsaa isaallee fuutee galchiti jechuudha duuba hadaraa waan ilmi irraa isin shaagalaa hin himina waan shaagala ilmii keessaa isin galcha haadhaaf abbaatti hin bilbiltaniin himina nagaa hima qananii hima gammachuu hima silaa mobaayila lafa kaa'iin hin danda'amtu hin bilbiliniin hin danda'amtu maatii sirra bilbila ni rifata ni shuqula ni yaaddawa ati hoo dirqama maal ta'uu qabdaa waan nageenya ibsu waan akka gartee qaraatii tanarra si jabeessu ibsu wantoota akkasii qofa himuufii qabda malee waan nagaa himuu qabda taganaa ijoollee yoo achi as idaatu nama biyyatti hafe as fiddu dubbii akkasii himuu qabda malee dubbii ilmiidhaan zeeroo si galchitu himuu qabdu jechuudha duuba akkuma reef isiniin jee Sheek Shaamil walaloota akka barreeffatee qaba Sheek Shaamil hogguu jennu sheeka tokko jira diidaa arsii diidaa barsiisan alima jabaa namni kun walaloota akka barreessee qaba yeroo hunda hogguu warra isaa yaadatu walaloo san walaleessa jedhan duuba yeroo hunda hogguu gartee warra isaa yaadatu walaloo san walaleessa yeroo hunda warra dhaqee hogguu laalu walaloo san itti qara'ee biraa deema jedhan itti himee darasaa ifiitti illee himee biraa deema jedhan as dhufee Haji Yusuf irra qara'ee namni sun gaafa Haji Yusuf ciroo jiran bakka biraatti illee qara'ee aalimummaa nama barsiisu jira duuba namni sun kana jechuun maali طال الزمان بيني وبينكم فتذكرت ما مدى بيني وبينكم إن جاء الرحمن أجيء إليكم وإن مت فالصبر عليكم ولا لو تنقرت يروهن دا دبر فتجي أندوبا زمنك يا كيسن الدفقات زمن جرون كينيا والأرقان كينيا الدفقات واللقيتين كينيا الدفقات فذكرت ما مدى بيني وبينكم وان قاف جول ما دبرسني يا ددي وان قاف زناغوت انانيسي سنيغوت يا دتاتوري لكنه إن شاء الرحمن أجيء إليكم يا ربي جرن ما نفا قافتكو وإن مت فالصبر عليكم يو قدو تاتي أبسيس الرهاجراتو نعم سخنة دبرساب yeroo hunda walalootan hoggamaatii isaa yaadatu walalootana yaadata jedhan shuf ati waan takka waan yaadannoo takka godhatuu qabdan baa waan yaadannoo ilmi irra gassi hidhu takka godhatuu qabda waan abaduu gartee if duuba sin garagalchine fuuldura malee waan if duuba sin deebifne fuuldura malee godhatuu qabdan baana laa yoo akkas goote malee guyyaa lama ilmii keessaa si galchan ilmi ati yeroo hundaa hamilee guddaa paawarii cimaadhaan niin baradha jettee dhufte kana yeroo gabaabduu keessa namni irraa si galchuu danda'a namni irraa si dha'uu danda'a
meeqa kam ka hiriyyaan isaa ilmi irraa isa galchite meeqa kam ka gartee mallaqaa jecha irraa gal gaafa tokko anaaf mucaa tokko nuti nama shanii wajjin qaraan wajjin nama shaniin qaraan mucaan jarri lamaan hifzii quraanaa danda'an haafiza tokko hifzii quraanaa xumure tokko hin xumurre ani immoo gartee hadiisuma qaraa malee gaafas duuba nama dila kana wajjin osoo deemnu dalagata jedhanii hogguu qaraatiin boqonnaa dhufe kana dalagatuu deemu dalloo mannaadhanii baale keessaa buna guuruu biyya san dhayi hogguu dalagannee jennu mallaqa wayyaa arganne qarshii kuma ta'e kuma lama ta'e akkana waa arganne laa mallaqa wayyaadha qarshii kuma takkachi waan guddaa arganne mallaqa qarshii kuma takka argannaan mucaan tokko nu keessaa bahara deemuu qabnaa nuun jee baharaan deemnee biyya alaa dhaynee dalagannee amata lama qofa dalagannee deebinee kitaaba keenya bitannee sanboodanii qaraanaa jee duuba gurbaan kun inni akkana jennaan anillee wagga sanaan fedhii qaraatii tananna keessa jira na shaagalan natti baay'atan jarri kunilleen akka bahara deemnedha waa'ee doonii kana haasaa yeroo hundi kunis bahara deemnedha waa'ee biyya alaa kana haasawu kunis bahara deemnedha waan warra achi dhaqee galee dalage faa natti hima bakka dirqama natti tahee marhabbaa jedhee qeebaleef amma waan gootu naan jee namni sun warri kiyya naaf hin ayyamu ati afaan arabii barreessuu ni beektaa naan jee jara keessaa jabaana na hoggasan kitaabat afaan arabaatiin xalayaa naa barreessi waraqaa shahaadaa jettu naa barreessi abbaa kiyyatti argisiisee waraqaa ragaa kunoo naa kannani suudi arabiyaa irraa na yaamani tooftaa kanaanin deemaa xalayaa naa barreessi naan jee na dirqisiise namni hundi jarri jara kunni shanan kun na dirqisiisanii xalayaa barreessee waraqaa ragaa jedhe shahaadatu hifzil quraanii jedhee barreesse mata duree irratti shahaadatu hifzil quraan waraqaa ragaa hifziidha obbo abaluu ka jedhamu maqaa isalleen kaasu amma gurbaan sun ni jira hanga ammaa suudi arabiyaa jira gurbaan sun akka guyyaa san deemu duuba abaluu maqaan isaa abaluu ka jedhu ilma gartee adeera kiyyaa gurbaan kun barreessee waraqaa ragaa barreessee xumuree firmaa mallattoo kiyyaan mallatteessee jalatti fotokopbii irraa kaasee mucaan bakka waraqaan ragaa naa kanname jedhee abbaan isaa warra baadiyaati chaappaallee walaamaarree hin beeku chaappaani qabaa hin qabu hin beeku silaa chaappaan qabu bar xalayaan an barreesse sun sumudoo an qabdu barreessee xalayaa oggoon xumure narraa fudhatee maatii isaa argisiisee kun waraqaa ragaa naa kannani suudi arabiyaadhaa na yaamani hifzii quraanaatiin achi barattanii na yaamani nin deema waan qabdu gurguradhuun akka inni jeen abbaadhaan abbaan dubbii dhugaa se'ee sangaa tokkocha qaba haraashii tokkocha san gurguree itti kanne qarshii 10,000 ta'e akkana waa itti kanne qarshii fudhatee baharatti kutee baharaan kute osoon deemin duraatis koottu naan jedhan ani dhokadhee eega jaraan adda baane yaada jijjiiree buluuga kiyya kaniin barreesse san yaadadhee kitaaba kiyya akkasi barreesse san yaadadhee kaleen itti na dhukkubde kana gaafan biraa deeme kitaaba kana namni lafaa ol fuudhu hin jiru ilma dhalee ilman qabu obboleessi kiyya gagartee guddatutti inni illee yoo guddate kayfii barreesse malee kiyya lafaa abaduun fuudhu namni jee ilmi guddoo tana lafa dhiiseen deemu jee yaada kiyya jijjiiree anaafee jabaadhaa deemaadhee bilbilaan irra bilbil gaafa kan amma bilbilli dhufee jira jechuudha achitu immoo osoo bilbilli hin dhufin wajjin marii kanallee qabna ijoollee tan wajji qaraa tur bilbilli hin jiru gaafas bakka ani gartee hafee jedheen jennaan jarri baharatti ni kutan wagguu deemanii bahara ce'anii magaalaa xaayif jedhamtu gahan famaataa minhum rajul waahid gurbaan tokko isaan irraanii du'e gurbaan tokko xaahir jedhaniini hifzii quraanaatti jabaadha ni du'e mucaan kun xaayifitti kana awwaalatanii janaaza wagguu isaan jedhan shortaan jara kananii qabde walirratti osoo jarri hin dalagatin fuudhanii asin ni deebisanii taraa lammaffaas ni deeman ni deebisan sadaffaas ni deeman ni deebisan afraffaa ni deeman achi hafan amma jarri kun gaafas amata lama qofa dalagannee deebinee kitaaba bitanna naan jedhan amata lama qofa dalagannee kitaaba bitannee kitaabaan qaraana naan jedhan an gaafas tafsiiran qaraa tura gadaan fago amata 10 dura jarri kun immoo agardhaa achuma jira kitaaba sanis hin bitan ilmiis lafaan fuune amata 10 booda feesbuuk irratti hogguwan gurbaa san laalu firiizii jala ciree gartee rifeensa jala ciree akka saree faranjiitti rifeensa kan akkana godhee gartee deema gurbaan sun baduu keessaa taree waa hunda dhabee hifzii sanis gatee
زيرو مزني دوبا شوف نما هدو رجيني نما هدو أرجن علمي برن جاني بهارت ديماني بيالا كرانا جاني كقراتي ده بهدو جر بيالا تقرتي أكنا قونا جاني كقرتي أنك تنهدو جر تناف وليقلت نتدام سوليدام وليقدين كقبنا قلبي تيسا علمي وانت أبدا وانت سچالان جر قدنا فيت برباد جبين فيت برباد بيكم بريد ما فيت برباد درم ما فيت برباد علمي بودان أرقمتي هندي سيتو علمي بودان أرقمتي هندي سيتو صدركان قدان صدركان بريدان صدركان قارين هندي بعد العلم ايق علمي شريعاتنا ما رفتي صدركان دنيا بودا رفتو أبدو فارون قبو نمني الدنيا تنكيسا دنيا دلقي دنيا نكا الدنيا بكمتي أرقتي هنگو مقاف إني لبون جيرو إسا دبتا نمني الدنيا تنكيسا دلقي قرأي برتي علميدان كتاب ألفي عالمتي برسيسي بكاقي أبدو قرتي إدمي أقبويا قيامات دبتم تناف دبتم أقاري رب نواخن